dadhabate ammas nakkanni hanqa qabsiifuma. Ishna odeessitu jiruun jabduu tanaaf facaasun haftee ikoonomiidha amma isin agarraa jaartii nama tokko takka teetiin gorree tan barree hanga amma. Tagurbaa kan feetaa tan biraa naa qabda sanyaatiif tommas akkana yoo jettees dubbiin dabdommas. Akkam yaa Rabbiyootiin yaa gortaati jiruunis qaalooyte dubbiinis jabaatte. Tun jiruu maali miti jiruu maallaqaati jaartiinis nu gubdee maallaqa jottiiti. Halkanii biyyaa maallaqa dindattuu ani dadhabadhe haraaraan nu jirti maallaqaaf kanni mataan nu dhukkube liqii namaaf kanni 200 fuudhe manas jaartu jaarii hogga baatiin geesse ulaana dadhabuu ani dadhabadhe tontol akkam jetta nama raachuu feet takka kiraa jetta ammas liqii jota liqii maal faaltaa maal itti naa goota. Ajaiba qabda ammuma ammatti ajaiba baasta waan ati nakkannitu bultii teessiif geessa anis dadhabadhe istimaara feeti na ibsullee na hiiki ammas irraa buhaa akkana giiftiidha dubbiin amma dhufte maallaqaan siffanne lakkaashii shaffitte amma haftee bitee maal sanaaf Waduh, kudurai jira. Shisha dhuguu ammoo ana qofaa miti beera gandaa hundaa ife ol qabaati. Shisha dhuguu beefi aadaa godhadheeti na gaafatuun qabdu san mirga kooti. Shisha dhiisuu mannaa sirraa deemtu laatti. Yaalta lubbuun gootu tanaatu si honga ishee kuufaatu si tuqee bitatti si baase.